Ilmaan Habashootaa wal fuudhanii walitti heerumanii የምናገር ዕቃ meeshaa nuun jedhanii Oromoo baay'inaan walitti qabanii tirmaa taasisanii laatanii turanii. Kana qofaa miti, baay'ee nu tuffatu. Anni xaggaachoom jedhanii dubbatu. Oromoon ajoofnaa kan saba keenyaa kun Rabbitti mul'atu jedheen iyya. Nuu gaafadhu, Rabbi situ nuu gaafataa. Eenyutti dhiphannaan eenyu bal'ifataa? Eenyu gogaa nyaannaan eenyu laaffifataa? Eenyu qullaa deemnaan eenyutu uffataa? Eenyu dunuunfannaan eenyu jabanataa? Jedhee seera kan kee kaa'uun, beekaa bira kaa'uun, seera na buluu fi seera na bulchuu fi taayitaaf guddinaa wal rakkisuu fi tokko ibidda ta'e tokko yaa baquu fi akkanaama dhibame. Gaafa kana namni 2,000 quba gurra kaatee iyye. Iyye jennaan bar innuma jeeqamne. Miira keessa galanii. Miira hamaa keessa galan. Miira hamtuu keessa. Miira hamtuu keessa galanii Darajjiin tasgabbeessuu dadhabee. Akkana qofaa miti gaa, isa bira dhaabbadhee moggaasaa danatee kana afaan mimmi'oo san sila jedhe. Bakka kaayyoo hundaa barreessee qubee oo kana shani beektaa, Oromummaa barbaacha qubatti keessa achumatti si hambisa. Oo jedhaddee kanaanis yaa Rabbi ana ta'itti laateettee qubatti keessa. Oo jedha, ammas owwaannaadha tokko. Oo jedhee si waamnaan owwaatte jala. Si galtee maqaa keeti, maqaa saba keetiiti. Ittiin boonta waan ta'eef owwaattaati. Yeroo owwaatte si hawata. Yeroo si hawate qubatti keessa kooti jettee achitti hafta. Moggaasaa danatee kana afaan mimmi'oo iddoo kaayyoo hundaa barreessee qubee oo funyoon nu takaalee nu hidhee gaadii oo tolfataa gorfataa uummata doodii oo. Egaa waan akkasii akkasiiti uummanni iyyee tasgabbii dhabee achii ammas hidhaa lammaffaatu jira. Hin seennee, ni dhabnee, dhabnee, hin hidhamne. Booddee Darajjee Tolaa kuni laphee naa baate. Anumaaf sodaate. Nama baay'een miidhame. Harka isaattis nama baay'een miidhame jedhamee yaadama. Inninis immoo keessa immoo laphees namaaf baata. Itti jirti, wanni itti jiraatti jirti. Garuu achirratti achi keessatti sabboonaa wayii natti fakkaata. Jaruma keessatti iyyuu immoo sabboonaa wayii natti fakkaata namichi kuni. Raayya naan jedhe. Du'uudhaaf jarjaraa jirtaa naan jedhe. Kophaatti na baafatee, ati du'uuf jarjaraa jirta. Utuu silaa hafte hawaasa kanaaf, biyya uummata kee kanaaf waa buufta. Utuu biyyi silaa hafte, utuu jarjaruu baatte uummata kee baatii 9 hidhameera immoo. Hidhaan kan koo heeraan hin baane ani. Heeraan akka namaa taaddisoo fudhadhee waraqaa eenyummaa hojjedhe. Isatu amma hawaasni ati kaleessa akka sanatti uummata kakaaftu sana warri si arge si ajjeesuuf deemaa naan jedhe. Baqachuufi jedhanii si rakatu, si rukutu, hin duutaa ammanuma jedhe, kunoo nama meeqata sitti hafe. Dabballee ta'ee natti hime kana. Anillee hadha reef hin dubbadha kunoo. Hadha gawa hawaasnis du'eera, Darajjeen sunis nan dhagaye garuu du'uusaa. Sana booddee Darajjee Tolaa qarshii 165 fi birdi libsii tokkoo fi uffata isaa, ani isa xiqqaa kana, inni immoo uffata inni dheeraa tokko uffata isaa naa kenne. Kanaan galii naan jedhe. Innaan lakki, ani uffata faatikii kaniin waraana keessaa ittiin dhufee qaba, isuman uffadhee galaan jedhe. Taaddisoo waraqata dafee fuudhee chaappaatti dha'ee kan isaa kiisiidhaa fuudhee qarshii 165 naa kenne, akka gootu yoo turte si ajjeesti. Abbaan ajjeesu kanaan hin beekum, isumaanuu an diinan jedhaa jira waan ta'eef. Heeraan ala na baasee mana hidhaa keessaa achii ka'ee ijoollee Oromoo lama waraana kan turte. Waraana dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo kan turte ijoollee lama hidhannoo wajjinii naa kenne. Geessaati baabura Dirredawaa geessaa yaabbachiisaa kottaa jedhee. Naa laatee, haa galatoomu du'aan isaallee. Tattaaffii akka inni na hambisuudha tattaaffii godhaa jiru bareeraan. Asirratti Goobanaa Amansiisaa kan jedhamu kan amma ijoollee Amboo Gudarii, ijoollee Gudarii seenaa kan koo baay'ee akka gaariitti beeka. Goobanaa Amansiisaa kun gaafan dhukkubsadhe na baadhatee haakimii na geessaa, gaafan loltuudhallee loltuu dhiira jabduu, dhiira jabduu, dhiira jabduu siiti, garuu lubbuudhaan jiran dhaqee argadheera Ambootti. Ammayyuu. Eeyyee. Dhiira jabduu siiti. Goobanaa Amansiisaa jedhama. Diimaa dheeraadha gaafa sana. Lola kana girroof dhukaasa. Mucaa bareedaa tokko. Ani hin du'a jedhee laphee baadhaa fi ture kan koo dhiise. Ani ofii kooti mukarra taa'ee fa'iin lola. Akkasii, galatoom. Ajaa'iba, seenaan gabaabaa seenetti irraa nu tuqaa innee qabatee nuun deeme. Isayyuu immoo ammayyuu waan walakkaa geenyen. Wayyoo haadha koo. Innum. Baay'ee ulfaata. Achirraa artii irratti yeroo as dhufte waa'ee artiitti na gaafatte, haasaa taasaa tuule malee sana booddee dhufeetanii gaa eenyutu eenyu ciisaree mana hidhaatii gaafan ba'ee dhufu. Hawwisoo Adda Bilisummaa, Hawwisoo Maccaaf Tuulamaa, Ilfinesh Qannoo, Zariyuun Wadaajoo fa'a, Daagim Mokonnin fa'a, Sumar Suleemaanii wajjin hin dhayne. Hawwisoon kun dhaabate, Gadaa Baandii yeroo sana dhaabatee jira. Nuti waan baay'anneef hawwisoo Obbo Abdii Gimbii. Tasfaayee Dheeressaa, gaazexessaa Tasfaayee Dheeressaa. Urjii Gaazexaa illee keessaan qaba sheerii. Urjii Gaazexaa isheen sun gad dhaabbate, Urjii Gaazexaa sana gad dhaabbanne, achi keessatti hawwisoo bilisummaa jennee ijaarree, achi keessatti gaa innan booddee bareechee of argadhe. Artiin na keessatti uumamu achi keessatti argadhe jechuudha. Baay'ee kan na leenjise Abdii Qopheeti. Abdii Qopheetii fi Aadamaaruun. Baay'ee leenjisuu keessatti. Na wajjin ofuma bira na jiraachisanii akkam bakka biraan deemu. Eessatti immoo isaan? Magaalaa Finfinnee wajjin hin jiraanna, mana kireeffannee gubbaa olii sana mana xiqqishaa tokko kibilii tokko kireeffannee. Dhuunfamaa walirraa bartuu wal barsiiftu. Halka Abdii Qophee hin rafu. Abdii Qophee dhimma Oromootiif jecha hin rafu. Hirribni isan qabu. Utuu nyaatee haaran galfatiin du'ee bade. Abdii Qopheen. Utuu takkaa takkitii jiraatee hin beeku. Akka namaa uffannaa uffatee hin beeku. Namni isa hin beeku. Inni garuu nama beeka. Uummata kanaaf inni nama Dadarii Soqaadha naannoon isaanii. Abdii Mahammad jedhama. Abdii Qopheetti beekama egaa barreessaa. Anatu dhiiseefi malee waan inni barreesse keessaa baay'ee, fakkeenyaaf "Namni dhugaadhaa kamii" kan jedhee ani intini jedhu sana isa kan barreesse. Na leenjisee, ritimii kanan beeku hunda san na leenjisee, halkan kana na rafisu, uleedhaan faana reeba. Gadi ba'uu natti hin dhiisu. Na tiksa. Na tiksa, akkan egeree waa wayii fudhadhee tarkaanfadhu gochuudha. Baay'ee na wajjin taa'aa ba'e. Adamaaruunis haati manaa isaas na leenjisuu keessatti baay'ee na wajjin hin taa'abani. Akkasumas qabsaa'aa Waraana Bilisummaa Oromoo keessa jiru Suutee Baarentoo, Usmaayyoo Muusaa, nuti gaagaree tokko galaa kun. Baay'ee waan bareeda. Bu'uurri keessan kalee bu'aa fidee jira har'a. Ulfaadhaa isiniin jenna nullee. Imala akkasii san keessa dabartanii as kalooftanii dhuftan, kaaseetii meeqa qabdu wallee? Manzuuma kan wallee lama qaba natti fakkaata. Lama guutuu moo? Kaani hundi isaatu gaa karuma hawaasaa kanatti gannaanna'aa meeshaa muuziqaa jala jiraafe maleetu jala jiraachuu baate faa waan dhorkamaa natti hin fakkaatu. Walaloo kan koo akkan beektota, warra beektota Islaamaa gaafadhetti. Kaasettii CD kan Islaamaa afaan Oromootiin CD 31 qaba. Akkasi. Isa manzuumaa yookiin nashiidaa jennu kana. Eeyyee. 31. Sanuu dhedheeraa. Dhedheeraadha. Hundisaa bakka meeshaa hundisaa sagaleedhaan cover goota. Matamarraa jettu waan amma na dheeratu kan amma. Nan barreessa, baay'een barreessa. Isaayyuu shantuuleen tokko keessaa fuudha. Duraan ergaa.